hedduun tura silaa yeroo sanitti wanni ja'an hin dhabamne wanni ja'an hedduun ture akkitti ja'an wallaalame sana Abdii Qopheen yookaan Abdii Muhammad lakkiin callisa jedhee hin teenye ittuma cabsee jechuudha. Kan nuti ammas hin kaasne walalawwan inni barreesse namni biraa weellistoonni hangafoonni keenya keessaa haasaan yookaan weellisan keessa tokko ture jechuudha. Har'a guyyaan guyyaa Abdii Qopheeti nagaan gaafanne uummata kana jiru. Akkam jirtan warri amma dhufees warri hafu dhufees warri ganamaan as jirtanis nagaa fi fayyaa isin hawwina bakka jirtanitti bakka ta'u jirtanitti jechuudha. Warra as jiru qofaa miti nama hundaa'uu tarii kallattiidhaan sagantaa kana hordofuu danda'an ni jiranii mala waan ta'eef hundi keessanuu baga nagaan guyyaa kanaan isin gahee bakka jirtan maratti nageenyi keenya kan jaalalaa kan kabajaa isin haa gahitu isin jala. Warra as jiruun harka kanaa fi warra as jirtanii nagaa akkam jirtan jeeni ati gaa warra biraa kun jirtan ta'an beeku. Kanaaf gaa keessummoota keenya gurguddoon isin hundi keessummoota keenya keessummoota kabajamtoota keessattuu gaa warra bakka adda addaa bakka bu'ee jira mana marii dhimmoota Islaamaa Oromiyaa bakka bu'ee kan dhufee jira akkasumas warra Shaggar irraa dhufee jira warra Adaamaa irraa dhufee jira hundi keessanuu galatoomaa isin jenna Sheekh Jamaal Musaa Dooktar Gammachuu Magarsaa Artiist Halloo Daawwee eenyu meetiin eenyu isin hunda silaan isin jaameen fadha nama hedduu maqaan beeku sanumaa fi namaan keessaa beeku maqaan jira Adnaan Jaafar jira barreessitoonni kitaaba kanaatti isin jiran jechuudha. Hundi keessan baga nagaan dhuftan isin jenna. Kanaaf nama waa xiqqoo maqaa isaanii dhahaa jechuudha wallistoota walaloon katabamteef keessa kan Abdii Qopheen katabeef jechuudha. Lakkoo inni hin dandeenyu garuu nama waa xiqqoo maqaa dhahaa kan akka Qamar Yusuf inni nu mirkaneessee jira asirratti ol beeti. Halloo Daawwee artiist Halloo Daawwee as gidduu jirti isin. Jala dhukkubsattee turtee rabbiin galanni isaa guddaadha. Nuun fayyitee jidduu keenya argamti. Ammallee mee umrii dheertuu hawwaaf. Akkasumattis koomeediyaanaa fi wallisaa Adamaaru koomeediyaanaa beekta akkana. Adamaaru weellisaa qofaa miti koomeediyaanii michuu baay'een qabaa. Qabsaawaa wallisaa sabboonaa Dooktar Alii Birraa Qamar Yusuf jedhin jiraame. Rante Ramase. Qamar Yusuf wallisaa Raayyaa Abbaa Mancaa Abdiun Habib Kadir Said eebbisa addunyaa Suutee Bareeddoo hangana yoon nikaa wallisaa Raayyaa Abbaa Mancaa jennaan ati wallisaa miti naan jette anammoo Raayyaan isumaa ta'u wallisaadhaan an jee walli inni miti waan ta'eef Raayyaa Abbaa Mancaa akkas taatu sagantaan keenya wallisaa Raayyaa Abbaa Mancaa jenne gaafas ni wellise amma inni ustaaza jeetu maanaan yaada. Arragaan qabaa isinitti gabbaasee feetanii. Haaya rakkinan qabu kan akkasiin jedha. Ijoollee duratti jennee sanii inni namaadhaan kan jeesan jechuudha. Isaan wellisee bidiree gaafas. San qofaame hedduu wellise. Hedduu wellise. Mallee heddumaan jira jira. Akka malee sanirraa kaasee hedduutu jira. Kallattiidhaan warri baantillee haasawuu dhorkanii jira waan ta'eef Ali Mahammad Diimaa wajjin baanti. Ajab siree. Ajab siree wasiree. Koricha koo sirganna wayyee. Titi sabi kulayee. Kona wajjee sirisha kulayee. Arra sagaluma tanaa walletti na kaase warri kunis na isuu dida waan ta'eef.
Thank you.